የመሪዎቹን የስልጣን ጊዜ ለማራዘም ነው። የኛ ኮንስቲቱሽን ደግሞ የሚቀየረው እድሜ ገደብ የሌለውን የስልጣን በኢትዮጵያ ህገ መንግስት ጠቅላይ ሚኒስትሩ ፓርቲው እስካሸነፈ ድረስና መምረጥ እስከቻለ ድረስ የጊዜ ገደብ የለበትም። ዱተኛ ጀልቀባቲን ሚኒስትሪ ሙመ ኢትዮጵያ አብይ አህመድ ኤርትራ deemuu dura ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa qondaaltota Eertiraa waliin marii gaggeessuufi jedhame. Akkuma ganama gabaafnee turre Itoophiyaa fi Eertiraan hariiroo isaanii deebisuudhaaf wayita sochii eegaluun himametti galgala irraa oduun haaraan ni dhaga'amteetti. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad heera Itoophiyaa guutummaatti jijjiiruuf akka jiran ifatti beeksisan. Heera amma jijjiiramuun aangoon muummicha ministeeraa guutummaatti ni daangeffama jechuun wanta aangoorraa isaan buusuu danda'u raawwachuudhaaf akka jiran Abiy ifatti beeksisaniiru. Abiy waan aangoo isaan gadhiisisuu danda'u dubbatan bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin barattoonni shamarranii musliimaa hijaaba uffatan Aksuumitti mana barumsaarraa ari'amuun dhaga'ame. Kunis amantaan kiristaanaa yookaan manni amantaa kiristaanaa hin hayyamu jechuudhaan akka ta'e ibsame. Dhiibbaa musliimoota Aksuumitti jabaate bal'inaan dhageessu akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan walii Global Media oduu odeeffannoo teenya galgala irraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota hedduu bira akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad Eertiraa deemuu dura ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa qondaaltota Eertiraa waliin marii gaggeessuudhaafi jedhame. Akkuma ganama irraa gabaafnee turre Itoophiyaa fi Eertiraan hariiroo isaanii deebisuudhaaf wayita sochii eegaluun gabaafametti galgala irraa oduun haaraan ni dhaga'ameera. Haaluma kanaan ministeeronni haajaa alaa biyyoota lamaanii jechuun Eertiraa fi Itoophiyaa qaamaan wal arguun dhibdee biyyoota lamaanii furuudhaaf marii gaggeessuuf akka jiran gabaafame. Akka odeeffannoon maddeen keessoo mootummaa Itoophiyaa jedhanitti dhiibbaa Ameerikaatiin Eertiraa fi Itoophiyaan dhibdee dhimmoota hedduu irratti isaan jidduu jiru furuuf ministeerri muummee Abiy Ahmad dhiyootti gara Asmaraa ni imalu. Gama biraatiin immoo pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afeworqii illee gara Itoophiyaatti ni imalu jedhamee tilmaamame. Oduun tun ammallee ofiishaalii gama biyyoota lamaaniitiin mirkanaa'uu baattus oduu tana maddeen mootummaa Itoophiyaatti dhiyeenya qaban akka facaasan ejeemitaa jabeeram. Osoo dubbannuu ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad amma dura ifatti paarlaamaa Itoophiyaa irratti Asmaraa deemuu akka fedhan himanii turan. Kunis yoo bu'aadhaaf ta'e yookaan hariiroo walii jabeessuudhaaf ta'e gaariidha jedhanii garuu waan hin fayyadne taanaan yeroo qisaaseessuudha jechuun bu'aa malee akka gara Asmaraa hin imalle Abiy ibsanii turuun ni yaadatamam. እኔ ልክ እንደባለፈው አሁንም አስመራ መሄድ ፍላጎት አለኝ። ችግር የለብኝም። ምን ከሆነ ትርፍ ካለው ነው። ትርፍ ከሌለው ጊዜ ማባከን ነው። እኔ ባሌ የመላለስበትን ጊዜ ዝም ብዬ በከንቱ አስመራ ልመላለስ አልችልም። ጊዜ የለኝም፣ ስራ አለኝ። ጦርነት አንፈልግም የምንለውም በምክንያት ነው። Oduun amma ministeerri muummee Abiy Ahmad gara Asmaraa pirezidaantiin Eertiraa gara Finfinnee jedhu wayita dhaga'amu haasawni isaa ji'oota dura paarlaamaa irratti godhe immoo ijoo dubbii ta'eera. Akkuma gabaasa guyyaa har'aa keessatti kaafnee turre mootummaan lamaan erga Ameerikaan qoqqobbii isaan gubbaa jiru kaaftee booda hariiroo isaanii akka deeffatan gama dippiloomaasiitiin dhiibbaan kan eegalame yoo ta'u, kanaaf hooggantoonni akka walirra deeman yookaan akkuma bara 2018 suni akka ta'uuf yaaliin gaggeeffamaa jira jedhame. Kunis dhibdeen dhimma ulaa galaanaatiin wal qabatee Finfinneef Asmaraa jidduu jiru gara wal waraansa guddaatti akka hin deemne kan ugguru yoo ta'u, gabaasa galgala irraa bahaa jiruun immoo ministeeronni dhimma alaa Itoophiyaatiif Eertiraa dhiyootti qaamaan wal arganii dhimma dhibdee kanaa keessumaa dhimma ulaa galaanaatiif dhimma kaan irratti akka mari'achuuf jiran eerame. Gabaasaalee mootummaa Itoophiyaa keessaa ba'an kun ministeerri haajaa alaa Ameerikaa Maarko Ruubiyoon walitti dhiyeenya jara kanaatiif deeggarsa olaanaa taasisaa jiru jedhama. Akka gabaasaaleen galgala irraa ba'an jedhanitti yoo ta'e Ameerikaan marii biyyoota lamaanii jajjabeessuuf illee qoqqobbii yeroo dheeraadhaaf biyyoota lamaan irra jiru keessumaa dhimma waraana Tigraay wal qabatee kan kaayame ni kaaftii jedhameera. Akka gabaasa amma baheef naannawaa jirutti taanaan Itoophiyaan waggoottan 50 dhufaniif buufata doonii Asab osoo addaan hin kutin akka fayyadamtu Eertiraadhaaf gaaffii ni dhiyeessitii jedhamee eegamama. Kun ammoo buufata waraanaa humna galaanaa akka hin dabalanne gabaasa amma bahaa jiruun ibsameera.
Kana qofaa miti hojiin koomishinii daangaa wal dhibdee lamaan jidduu jiru furuudhaaf yeroo dheeraadhaaf harkifatee ture deebi'ee akka eegaluus ibsameera. Yoo mariin Ameerikaadhaan deeggarame Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti eegalame. Gama biraatiin wayita mariin gaggeeffamu gama lachuutiin gocha tasgabbii wal dhorkuu irraa qaamonni lachuu akka of qusatan Ameerikaa yaadanii dhiyeessitii jedhamee tilmaamameera. Odeeffannooleen kun waan jarri waliif dhiyeessu keessumaa Itoophiyaan gama Eertiraatti dhiyeessitu bal'inaan kan eeru yoo ta'u Eertiraan gama Itoophiyaatti maal dhiyeessiti kan jedhu ammallee bal'inaan wanti ibsame hin jiru. Oduu tana akkuma gubbaatti kaafne mootummaan Itoophiyaattis ta'ee mootummaan Eertiraa bal'inaan hin mirkaneessine. Gama biraatiin mootummaan Eertiraallee dhimmicha irratti cal yoo jedhu garuu qaamoleen mootummaa Eertiraatti dhiyeenya qaban oduun kun kan dhugaa akka hin taane ibsaa jiru. Qaamoleen biyya alaa jiraniif mootummaa Eertiraa faana hariiroo qaban jedhamee ibsamu. Oduun kun kufaatii dippiloomaasii mootummaa Itoophiyaa mudate ibsaa jedhu. Akkuma beekamu erga bara 2023 ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed dhimma ulaa galaanaa kaasanii Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti muddamaatu ture. Keessumaa waraanaawwan 2026 jechuun bara kana keessa dhalachuudhaaf jiran keessaa waraanni Eertiraa fi Itoophiyaa tokko jedhamee sodaatamaa jira. Oduu biraatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed heera Itoophiyaa jijjiiruudhaaf akka jiran ifatti beeksisan. Heera amma jijjiiramuun aangoon muummicha ministeeraa guutummaatti ni daangeffama jechuun wanta aangoorraa isaan buusuu danda'u raawwachuudhaaf akka jiran Abiyyi beeksisaniiru. Bulchaan Itoophiyaa Abiy Ahmed kana kan beeksisan koomishinii marii biyyaalessaa waliin marii arra gaggeessan irratti yoo ta'u koomishinii marii biyyaalessaa erga hojii jalqabe maal akka hojjate guutummaatti gabaasa Abiy Ahmediif dhiyeesseera. Kanaanis ministeera muummee Abiy Ahmed hooggantoonni olaanoon federaalaatiif naannoo akkasumas immoo miseensonni koree dhaabbii mana maree bakka bu'oota uummataa bakka argamanitti koomishinii marii biyyaalessaa gabaasa raawwisaa arra ganama hooggantoota kanaaf dhiyeesse. Koomishinichi hojiiwwan gurguddoo haga ammaatti hojjetaman qormaatiilee mudataniif furmaatiilee qormaatiilee sanaaf kennaman kan dhiyeesse yoo ta'u adeemsa marii biyyaalessaa akka karoorfameetti itti fufsiisuudhaaf gahee qaamolee dhimmi ilaallatu adda addaa irraa eeggamus kaa'eera. Milkaa'inoota gurguddaa haga ammaatti galmaan jedhameef koomishinicha irra dhiyeesse keessaa kan Abiy Ahmed dhaggeeffachaa oolan hirmaattoota marichaa karaa hirmaachisaaf hammataa ta'een adda baasu, hojii ajandaa adda baasu, guutuu biyyattii keessaa dhibbeentaa 93 kan uwwise aanaalee 1230 keessatti milkaa'inaan gaggeeffamu. Gama biraatiin koomishinichi qaamolee dhimmi ilaallatu gurguddoo waliin marii marsaa 22 gaggeessuudhaan carraaqqii bal'aa taasisus haala hin milkoofneen kan ka'e aanaalee naannoo Tigraay keessatti marii gaggeessuun akka hin danda'amne Abiyyitti himeera. Rakkoo kanaaf furmaata kennuudhaaf koomishinichi bakka bu'oota naannoo Tigraay hunda irraa walitti bobba'anii fi dhalattoota naannichaa kutaa biyyattii adda addaa keessa jiran Finfinneetti walitti qabuun sassaabbiif adda baasuu ajandaa gaggeessu isaa Abiyyi hubachiiseera. Gama biraatiin boqonnaa marii biyyaalessaa itti aanu keessatti koomishinichi hojiiwwan armaan gadii raawwachuuf akka jiru arra bakka Abiy Ahmed jirutti kaa'eera. Kanaanis hirmaannaa qaamolee siyaasaa cimsuu, ajandaa marii biyyaalessaa qopheessuu, konfiraansii marii biyyaalessaa gaggeessuu, bu'aa mariitiif yaada furmaataa sadarkaa biyyaalessaa irratti walii galame hojiirra oolmaaf ijjeessuuf akka jiru bakka Abiy Ahmed jirutti hubachiise koomishiniin marii biyyaalessaa. Sagantaa irraa irratti kan argaman ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmedis achirratti haasawaa taasisaniin ergaawwan garaagaraa dabarsaniiru. Bulchaan Itoophiyaa ergaawwan dabarsan keessaa waggoottan darbaniif adeemsi marii biyyaalessaa akka fuulduratti tarkaanfatuuf obsaaf naamusa ogummaa olaanaadhaan hojjetanii boqonnaa amma irra jiru kanaan kan ga'an koomishinaroota hunduma ni galateeffannaa jedhan. Aadaan marii biyyoota akka Itoophiyaatiif baay'ee barbaachisaadha kan jedhan Abiyyi arra ergaa dabarsaniin ijaarsi aadaa hawaasa sivikii cimaa ta'e immoo shaakala marii walirraa hin cinneef wal dhaggeeffachuu tasgabbaa'aa ta'e gaafataa jedhan. Adeemsi haga ammaas hawaasa keenya keessatti sadarkaa hundatti faayidaa olaanaa wal dhaggeeffachuun qabu agarsiiseera jedhan. Adeemsichi kallattii biyyattii hunda keessatti ilaalchaaf bu'aa marii Itoophiyaa harka 90 ol ta'anii kan calaqqisiise ta'eera jedhan Abiyyi ergaarra dabarsaniin. Boqonnaan marii faayidaa murteessaa biyyaaf qabu kun gara boqonnaa itti aanu kan bu'aa qabatamaa argamsiisuutti yeroo ce'aa jiru kanatti qaamolee dhimmi ilaallatu hundi nagaa tokkummaaf tasgabbii waaraa biyya keenyaa mirkaneessuudhaaf ejjennoo cimaa waliiniitiif karaa ijaarsaa ta'een gumaacha gochuu qabu jedhan Abiyyi ergaarra dabarsaniin.
Sagantaa irraa kanarratti ergaan biraa ministeerri muummee Abiy Ahmad dabarsan jabaan dhimma heera mootummaa Itoophiyaa jijjiiruu isa jedhu ture. Wantoota koomishiniin marii biyyaalessaa ni murteessa jedhamee fi haalaan eeggamu keessaa tokko heera biyyattii jijjiiruu keessumaa biyya gara pirezidaanshaliitti akka geessu tilmaama hedduutu jira. Dhimma kanarratti bulchaan Itoophiyaa Abiy Ahmad har'a yoo dubbatan waan kana akeeku dubbatanii nuti heera biyyattii dhimma aangoo daangeessuu irratti jijjiiruudhaaf hojjechaa jirra jedhan. Abiy yoo dubbatan biyyoota Afrikaa irra caalaan heerri mootummaa bara aangoo hooggantoota dheeressuudhaaf kan jijjiiran yoo ta'u nuti garuu turtii aangoo nama tokko gabaabsuudhaaf heera jijjiirraa jedhan. Guutummaatti yeroo aangoo muummicha ministeeraas ta'ee pirezidaantii haa ta'u daangeessuudhaaf ni jijjiirra. Amma heera mootummaa Itoophiyaa keessatti yoo dhaabichi yookaan paartiin badhaadhinaa injifate yeroon muummicha ministeeraatiif murtaa'e hin jiru waggaa 50 namni tokko biyyattii tana bulchuu ni danda'a. Kun ammoo sirrii miti jedhan ministeerri muummee Abiy Ahmad. Itti fufanii nuti amma kana daangeessuudhaaf jirra jechuun guutummaatti aangoo irraa waan isaanillee buusuu danda'u raawwachuudhaaf akka jiran himan. አብዛኛው የአፍሪካ ሀገራት የህገ መንግስት ማሻሻያ የተደረገው የመሪዎቹን የስልጣን ጊዜ ለማራዘም ነው። የኛ ኮንስቲቱሽን ደግሞ የሚቀየረው እድሜ ገደብ የሌለውን የስልጣን በኢትዮጵያ ህገ መንግስት ጠቅላይ ሚኒስትሩ ፓርቲው እስካሸነፈ ድረስና መምረጥ እስከቻለ ድረስ የጊዜ ገደብ የለበትም። አሁን ባለው ህገ መንግስት አሁን እየተወያየን ያለነው ግን ያ አደገኛ ነው እንገድብ ብለን ነው። በብዙ ሀገራት ያለው ግን ከዚህ ተቃራኒ ነው። ይሄ በራሱ ኢንቴንሽኑ አልወያይም ብሎ የሚያስቡ ሰዎች ራሳቸውን እንዲጠይቁ የሚያስገድድ ይመስለኛል። Bulchaan Itoophiyaa walumaa galatti kaayyoon isaanii guddaan heera mootummaa jijjiiranii namni tokko waggaa 10 ol aangoo Itoophiyaa irraa akka hin turre dhorkuuf jiru. Kun ammoo akka waan gaariitti fudhatamuu mala jedhu xiinxaltoonni. Ministeerri muummee Abiy Ahmad koomishinii marii biyyaalessaa waliin marii har'a gaggeessanii fi gabaasa isaanii erga dhaggeeffatanii booda wanta koomishiniin kun murteesse kamuu hojiirra oolchuuf nuti qophiidha jedhaniiru. ኢትዮጵያ ያስፈልጋል በእኛ በኩል በዚህ ውይይት የመጡ ሪኮመንዴሽኖች ተቀብለን ለማሻሻል ለማስተካከል የስራችን አካል ለማድረግ ዝግጁዎች ነን። ኦዱ ብራቲን barattoonni shamarranii muslimaa hijaaba uffatan Aksuumitti mana barumsaarraa ari'amuun dhaga'ame. Kunis amantaan kiristaanaa yookaan manni amantaa hin ayyamu jechuudhaan akka ta'e ibsameera. Haaluma kanaan naannoo Tigraay magaalaa Aksuum keessatti dhiittaa mirgaa hawaasa muslimaa irratti raawwatamaa jiru ammallee jabaatee itti fufee akka jiru odeeffannoon bakkichaa ba'e ni mul'isa. Barattoonni dubartoota muslimaa magaalattii keessa jiran waldaan kiristaanaa yookaan manni amantaa keenya hin ayyamne gama biraatiin ammoo beetakinatiin keenya hin hayyamu jechuudhaan manneen barnoota isaanii keessaa ari'amaa jiraachuu himan. Akka odeeffannoon achirraa bahe jedhutti kantiibaa magaalaa Aksuum hoogganaan biiroo barnootaatii fi hoogganaan biiroo nageenyaa magaalaa Aksuum dhuunfaadhaan manneen barnoota adda addaa daawwachuun ajaja barattoonni hijaaba uffatan mooraa keessa akka hin seenne dhoorku har'a dabarsaniiru jedha gabaasni achirraa bahe. Tarkaanfiin sodaachisaan qindoomina qabu kun sadarkaa lammaffaa haga sadarkaa tokkoffaatti manneen barnootaa mootummaa 6 ol keessatti yeroo tokkoon hojiirra ooleeraa jedhame. Uggurri hijaabaa haaraan kun ebla bara 2018 walga'ii balballi cufame magaalaa Aksuum keessatti gaggeeffameen kan labsame yoo ta'u kunis seera biyyattiitiif qajeelfama ministeera barnootaa guutummaatti kan cabsu ture. Akkuma yaadatamu ji'oota dura manni murtii olaanaan Tigraay barattoonni muslimaa mirga heera mootummaatiin hijaaba uffachuu akka qaban ifatti murteesse uggura shamarran 140 haga 159 irratti kaa'ame kaasuun isaanis gara mana barnootaatti akka deebi'an murteessuun ni yaadatama. Manni murtichaa abboottiin taayitaa yookaan qondaaltonni manneen barnootaa uggura kana kaasuu didan yookaan barattoota mana barnootaa galchuu didan hidhaan akka adabaman illee ajajee ture. Haa ta'u malee murtiin mana murtiitiif qajeelfamni ministeera barnootaa kun amma aanga'oota Aksuumiin ifatti caphee aangoonni barattoota mana barnootaa irraa ari'aa jiru jedhame. Tarkaanfiin barattoota dubartoota muslimaa barnoota irraa hambisuudhaaf fudhatame kun waggoota 2 haga 3 darbaniif magaalaa Aksuum keessatti hammaachaa kan jiru qofa utuu hin taane biyya amantaa lamaan walqixaa keessatti loogii amantaa guddaaf walitti bu'iinsa amantaa guddaa uumuudhaaf shira xaxamaa jiru ta'uutu ibsame. Wanti Aksuum keessatti nama aarsu guddaan immoo yeroo qormaanni biyyaalessaa dhiyaatu hunda eeggatanii barattoota kan dhorkan yoo ta'u kunis saayikooloojiif ga'umsa barnoota
barnoota barattoota shamarranii musliimaa irratti dhiibbaa guddaa geessisaa jira jedhame. Mirgoonni sirnaan sarbamuun kun walqixxummaan heera mootummaa lammiilee sarbuu qofa utuu hin taane gamtaa jaarraa hedduudhaaf magaalattii keessatti ture guutummaatti balaaf kan saaxilu akka ta'e ibsameera. Akka heera biyyattiitti amantaan kamuu Itoophiyaatti akka amantaa isaatti ni jiraatan. Barattoonnis akka amantaa isaaniitti ni baratu. Kunis hijaaba kan hin dhoorkine yoo ta'u, as dhiyoo garuu of tuulummaa amantaa kibba Itoophiyaatiif bakkoota kaaba Itoophiyaa gariitti mul'atuun amma heerri biyyattii kun caphaa jira. Tibba kana wayita dhiibbaa musliimoota Aksum hammaachaa jirutti ammoo Sinodoosiin mana Kiristaana Ortodoks Tawaahidoo Tigraay yookaan ammoo Manbara Salaamaa jedhamu magaalaa Aksum magaalaa qulqulleettii jechuun labsee ture yookaan maqaa itti moggaasee ture. Kana jechuun Aksum guutummaatti akka magaalaa kiristaanaa qofaatti kan ibsu yoo ta'u, kun immoo heera mootummaa biyyattii faalleessuuf mirga musliimoota magaalattii keessa jiraatanii guutummaatti ni sarba jechuun hedduun qeeqaa turaniiru.